fudhatina olola galtuutiin abdii kutatina jabaadha Oromoo waboo kenna wajjin nimoona jabaadha Oromoo waboo kenna wajjin Bafana duratti ilmoo ajjeesuudhaan yakka gara jabeenyaan guutame raawwatan jechuun hime Gammachiis Magarsaa dabalata qaba. Godina lixa shaggar aanaa jalduu ganda qonnaan bulaa qarsaa mariitiitti ajjecha suukanneessaa waraanni mootummaa geggeesse lubbuun dargaggoo tokko darbuun dhaga'amee jira. Ajjecha guraan ala 2023 guyyaa kaleessaa waaree booda hidhattoonni mootummaa raawwatan kanaan dargaggoo ola deemaa maqaan isaa Baayisaa Gonfaa Tolasaa jedhamu ajjeefamuun maddii Oromiyaa 11 bakkichaa nuuf kaasee jira. Odeessi madda keenyarraa nu dhaqqabe akka addeessutti qeerroo lafaa dhufaan kun waraana bilisummaa Oromootiif galaa nyaataa geessitee deebita jechuudhaan kaleessa humnoonni mootummaa karaatti kan qaban ta'uu himee jira. Waraanni mootummaa qeerroo ola deemaa kana erga to'annoo ofii jala galchanii booda harka duubatti hidhanii odeeffannoo bakka waraanni bilisummaa Oromoo jirutti nu qajeelchi jechuudhaan dararaa hamaa irratti raawwataa kan turan ta'us nuuf kaasee jira. Odeeffannoon madda keenyarraa nu dhaqqabe akka ibsutti hidhattoonni mootummaa dargaggoo kanarratti dararaa hamaa geggeessuun booda mana maatii isaatti erga geessanii booda abbaa fi haadha manaa gad waamanii ija isaanii fuulduratti rasaasa itti roobsuun kan ajjeesan ta'uu nuuf hime. Waraanni mootummaa dargaggoo Baayisaa Gonfaa jedhamu kana badii tokko malee haala suukanneessaan erga ajjeesanii booda reeffi isaa akka lafaa hin kaafamne dhorkuudhaan abbaa fi haadha irratti dhaadachuu isaanii maddi keenya dabaluudhaan nuuf himee jira. Lubbuu uummata nagaa akka tokko malee lafarraa duguuguun bu'aa siyaasaa fidu tokkollee hin qabu kan jedhan maddeen keenya bakkichaa gochi raawwatamaa jiru dargaggoota biroo hafan daran kakkaasuudhaan mooraa qabsoo waraana bilisummaa Oromoo daran gabbisaa kan jiru ta'us nuuf kaasanii jiru. Keessumaa yeroo mootummaa wal dhabdee waraana bilisummaa Oromoo waliin qabu karaa nagaa fixanna jechuudhaan waamicha araaraa taasisaa jirutti waraanni mootummaa uummata siviilii badii tokko malee waraana bilisummaa Oromoo deeggartan jechuudhaan ajjeesuun araara karaa nagaan taasifamuutti gufuu ta'aa kan jiru ta'us akeekanii jiru. Aanaa jalduu gandoota qonnaan bulaa hedduu keessatti ajjechaan uummata nagaarratti geggeeffamaa jiraachuu fi manaaf qabeenya uummataa gubuun irra deddeebiidhaan raawwatamaa jiraachuu Oromiyaa 11 irraa isinii gabaasaa turre jirra. Yakka waraanaaf milishoonni mootummaa uummata nagaarraan gahaa jiran ilaalchisuudhaan torban darbe keessa bulchaa aanaa jalduu obbo Dheeressaa Lammaa bilbilaan dubbisuudhaan dhiittaa mirga namummaa aanichatti raawwatamaa jiruuf deebii quubsaa osoo nuuf hin kennin waakkatanii jiru. Calaqqeen waamicha araaraa dhiyeenya kana karaa mootummaatiin argame irratti hayyoonnii fi xiinxaltoonni siyaasaa waraanni Oromiyaa qaama idil addunyaa hirmaachisuudhaan xumura argachuu qaba jedhan. Dhaabbileen adda addaa fi hawaasni siivilii Oromoo lolli Oromiyaa keessatti gaggeeffamaa jiru karaa nagaadhaan furmaata akka argatuuf watwaachaa turuun isaanii ni yaadatama. Qumbii gidaawoo dabalata oduu kana akka itti isiniif dhiyeessa. Jilaanjila yaamicha araaraa dhiyeenya kana karaa mootummaatiin argame irratti hayyoonnii fi xiinxaltoonni siyaasaa waraana Oromiyaa qaama idil addunyaa hirmaachisuun xumuramuu qaba jedhan. Lolli Oromiyaa keessatti adeemsifamaa jiru waraana mootummaa Itoophiyaa fi waraana bilisummaa Oromoo jidduutti adeemsifamaa jira jechuudhaan mootummaan federaalaa nagaa Oromiyaa keessatti buusuu qaba jedhanii jiru. Hayyoonnii fi xiinxaltoonni siyaasaa waamicha araaraa mootummaa naannoo Oromiyaatti bana taasise hordofuudhaan yaada kennaa jiraniin lolli Oromiyaa keessaa sadarkaa jaarsa biyyaa keessatti xumuramuu bira darbee jira waan ta'eef bakka qaamni idil addunyaa jirutti xumuramuu qaba jechuu irratti argamu. Waraana Oromiyaa keessatti adeemsifamaa jiru waraana mootummaa naannoo Oromiyaa fi waraana bilisummaa Oromoo jidduutti adeemsifamaa jiru jedhanii sadarkaa naannootti gadi butuun gaagaan biroo hordofsiisa kan jedhan hayyoonni kunniin dhimma waraana Oromiyaa mootummaa federaalaa ilaallata jechuudhaan hubachiisanii jiru. Xiinxalaa siyaasa Itoophiyaa fi qondaalli olaanaan Koongireesii Federaalaa Oromoo obbo Johaar Mohaammed dhimma kanaan wal qabatee yaada kennaniin waraana Oromiyaa keessatti jiru xumura gochuudhaaf mootummaan araarsituu alaa irratti mamii qabu kaasuu qabas jedhee jira. Johaar Mohaammed barruu gabaabaa fuula Feesbuukii isaa irratti barreesse kanaan mootummaa fi waraanni bilisummaa Oromoo qaama araarsituu irratti waliigaltee filachuu qabus jedhanii jiru. Mootummaan mamii araarsituu irratti qabu kaasuu qaba kan jedhan obbo Johaar lolli kun sadarkaa jaarsolii biyyaatiin milkaa'uu danda'u bira darbee jiras jedhee jira. Carraan jaarsota biyya keessaatiin dubbii kana furuu bara 2018 fi 2019 darbuu kan dheere namni kun amma sababa teeknikaa loojistiikii seeraa fi walamantaaf jecha qaamni alaa jidduu jiraachuun dirqama ta'uu himanii jiru. Mootummaa fi waraanni bilisummaa Oromoo marii qabatamaatti ce'uu akka qaban kan hubachiisan itti gaafataman dhimma alaa Koongireesii Federaalaa Oromoo obbo Johaar Mohaammed yeroo ammaatti dhimmi nagaa buusanii uummata keenya gaagama hamaa keessa jirurraa baraaruu caalu akka hin jirre hubachiisanii jiru. Kolleejjii Albiyoonitti barsiisaa saayinsii siyaasaa kan ta'an Dr. Milkeessaa Midhaagaa immoo dhimma kana ilaalchisuudhaan barruun fuula Feesbuukii isaanii irratti barreessaniin maddi rakkoo Oromiyaa gara wal waraansaatti seensee jijjiirama qabsoo fi warraaqsa qeerrootiin dhufe butamuu fi warri jijjiiramicha fida hunduu ganamuudhaas jedhanii jiru. Rakkoon buraas jira furmaanni isaas bakka itti wal ganuun dhalateetti deebuudhaan rakkoo buraasan amanuu fudhachuu irraa eegala kan jedhan Dr. Milkeessaan rakkoo Oromiyaa kana hiikuudhaaf madda rakkoo erga hubannee booda mariin araaraa bakkaa fi qaama walaba ta'een akka adeemsifamuu qabus dhaamanii jiru. Yaayyaa Bashir ammoo barruu gabaabaa fuula Feesbuukii isaa irratti barreessaniin araara hundee qabeessa buusuuf dursa maqaa abbaan of waamuun wal waamaa jechuudhaan mootummaa gaafatee jira. Muggaasa yeroo ololaa walirratti fayyadamnuu fi yeroo araaraaf wal dubbisnu itti wal waamnu adda adda haa goonu kan jedhan namni siyaasa Itoophiyaatti dhiyeenyaan hordofu kun miirri araaraa fi dhiifamaa wal kabaju keessaa maddas jedhanii jiru.
Pirezidaantiin naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa waamicha araataa fi nagaafa caffee irratti jedhan abaa'oo shanii jechuudhaan dubbatanii turan. Abaa'oo waboon qabsoo hidhannootti jiru immoo nuti abaa'oo shanii miti jechuudhaan deebii itti kennee jira. Waraanni mootummaa Itoophiyaa fi waraana bilisummaa Oromoo jidduutti adeemsifamaa jiru akka karaa mariitiin xumuramuuf dhiibbaan biyya keessaa fi biyya alaatiin taasifamaa jira. Magaalaa Finfinnee naannoo Magganaa jedhamutti balaa tiraafikaa mudate lubbuun namoota 6 darbuun ibsame. Balichis konkolaataa awutoobisii Shaggar sababa hin beekamneen daandii gadi lakkisuun kan qaqqabe ta'uun eeramee jira. Balichaanis hanga ammaatti lubbuun namoota 6 darbuu ogeessi qunnamtii uummataa Komishinii Hooggansa Sodaa Balaa fi Abiddaa Finfinnee obbo Nigaatuu Maammoo dubbatanii jiru. Namoonni balichaan miidhaman dhaabbilee fayyaa garaagaratti wal'aanamaa jiraachuus ibsanii jiru. Ka'umsi balichaa fi baay'inni namoota miidhan irra qaqqabee adda baafamaa jiraachuus obbo Nigaatuun eeranii jiru. Tarkiin yeroo lammataaf kaleessa galgala kirkira lafaatiin rukutamte. Kirkira lafaa humna maagniituudii 7.8 erga mudatee torbaan lamaan booda kaleessa galgala kirkira lafaa humna 6.3 rukutamuu ishee ibsamee jira. Naannoo kirkirri lafaa kun itti mudate kutaa bulchiinsa Haataay keessatti naannoo kibba magaalaa Samandaagaatti kan argamtu ta'uun ibsamee jira. Akka mootummaan biyyattii ibsutti kirkira lafaa amma Turkiitti mudatee lubbuun namoota 3 kan darbe yoo ta'u namoonni 200 ol madaa'anii jiru. Kirkirri lafaa kun kaaba dhiha Sooriyaa keessatti miidhaa kan qaqqabsiise yoo ta'u hanga ammaatti namoonni 130 madaa'uun ibsamee jira. Kirkira lafaa haaraa kanaan miidhamtoonni dabalaa jiraachuun kan ibsame yoo ta'u sakatta'iinsis itti fufee jiraachuun ibsameera. Torbaan lama dura kirkira lafaa humna maagniituudii 7.8 Turkii fi Sooriyaatti mudate lakkoofsi namoota du'anii 47 ol ta'ee jira. Pirezidaantii Raashiyaa Vladimir Putin waraana Yuukireen keessatti gaggeeffamaa jiru kan eegale biyyoota lixaa fi Yuukireen jechuun komatan. Putin haasaa guyyaa har'aa ergaa uummata isaaniitiif dabarsaniin kana kan dubbatan. Dabalatuma duukaan akka ta'an dhiyaata. Pirezidaantiin Raashiyaa Vladimir Putin waraana Yuukireen keessatti gaggeeffamaa jiru kan eegale biyyoota lixaa fi Yuukireen mataa isheeti jechuun komatan. Putin haasaa guyyaa har'aa taasisaniin Yuukireenii fi Doonbaas mallattoo sobaa ta'aniiru kan jedhan yoo ta'u dabaluunis biyyoonni lixaa waliigalteewwan bu'uuraa keessaa bahaniiru jechuun komatan. Pirezidaantiin Raashiyaa qabxii itti biyyoota lixaa komatan keessaa tokko dhimma neetoo yoo ta'u biyyoonni lixaa neetoo babal'isuudhaan nu marsuu barbaadu jedhaniiru. Sagantaa ergaa uummataaf dabarsuu kan irratti ministeera ittisaa Sergiyoo Shaayigu, pirezidaantii Raashiyaa duraanii Dimitri Medvedev, paatriyaarkii biyyattii dabalatee aangawoonni olaanoon biyyattii argamanii jiru. Miidiyaaleen ergamtoota biyyoota alaa jedhaman garuu sagantaa kana irratti hin affeeramne. Vladimir Putin haasaa isaanii kanaan irra deebi'uun barbaada waraana kan dheebote isaanii nuti ammoo kana hambisuudhaaf humna fayyadamaa jirra jedhan. Torbee darbe kora dhimma nageenyaa Muunik Jarmanitti taa'ame irratti gochi biyyoota lixaa akka hin mul'anne gochuudhaaf komiin baay'een Raashiyaan irratti ka'aa akka ture himan. Haasaa kana keessatti bara 1930tti Naaziin akka aangoo qabatuuf haala kan mijeesse biyyoota lixaa ta'us dubbatan. Jaarraa 19ffaa irraa kaasee warri lixaa lafa seenaadhaan kan Raashiyaa taate kan amma Yuukireen jedhamtu gargar ciruudhaaf dhama'aa akka turanis kaasan. Bara 2014ttis warraaqsa uummataa mootummaa michuu Raashiyaa kan ta'e aangorraa akka ka'uuf mallaqaan qindeessaa kan tures biyyootuma lixaa akka ta'e pirezidaantii Putin haasaa isaanii kanaan ibsanii jiru. Kun immoo jibbiinsa Raashiyaa fi finxaalessummaan hamaan akka dagaaguuf karaa banees jedhan. Raashiyaan waldhabdee baha Yuukireen bulchiinsa Doonbaas karaa nagaan akka xumuramuuf yaalii gochaa akka turtes kaasanii jiru. Biyyoonni lixaa kutannoon isaan nagaa buusuudhaaf qaban dogongoraa fi soba adiidhas jedhan. Haasaa kana irratti Yuukireen meeshaalee waraanaa baayoloojikaalaa fi niikuleeraa walitti qabaa turuus kaasan. Rakkoo kana karaa nagaadhaan furuudhaaf waan olola diinaatti aatiin fudhatina olola gadduutti aatiin fudhatina jabaadha Oromoo waboo kenna wajjin dhimoona dhimoodha jabaadha Oromoo waboo kenna